wallootii dhaamsa akira sheekota wallootii dhaamsa akira warroonni jihaada jettanii masjida keessanii awaajan namni tokko guyyaa san bahee yoo du'e ruuhii isaa tabaafamte saniif guyyaa qiyaamaa rabbii birasitti itti gaafatama waan jihaadan tahin tokko jihaada allahu akbar dubbii haqaati ilaala azaan akba isinii galaama magribni gahe warri jihaada jettani mana keessan keessa taa'a kuun gaaratti baqadhaa tigiretti rasaasa oli fuudhinaa karaa jalaa godhaa lafateessan lafa lolaan godhinaa yoo tigireen ammoo isin tuhite isinii nagaha barbaadu isinii rasaasa itti oli fuune akka itti oromoon kaamilli jara irratti kaatuun agartan akka guyyaan aftanyaa sanii ol kaxara taane kaana wallaahi yoo isin ammoo jihaada jettanii rasaasa itti guurattanii jihaada masjidaa yaatan nullee isin hin beeynu isinillee nun beeytan abiyootillee isin hin beeku nam tokko isin hin beeku tigireen ammoo isinillee cabsiti isin duubaanillee gara deemtun deemti kana beekaa jala sarara haqiiqaa yoo dubbanne dhugaadha isinii galaami yeroon silaa ani dubbadhu yeroo ammaa kana yeroo waa saamattan malee yeroo uf saamsiftanii miti isin walloo yeroo cittee kutaa oromiyaatti as deebitu yeroon ammaa kun silaa yookiin ammoo killilii taatee jiraattu yeroon amma fursaan isin qabdan kana fursaa qabdan kana keessatti ammoo dalagaa biraa dalagna jechuu wammaa adaraa kum jecha isin jettan ta oromoon tokkoo fi sabaaf salami oromoon tokko isinirraa hin qeebalu miidhama keessan hunda isin wajjin dhaabanna kana ammoo keessan jirru amaara kalee nu cafaacafu wajjin dhaabattanii tigiree cafaacafna jettanii yoo deemtan laa dhiirummaan teessanillee hin badde jagnummaan keessanillee hin badde kaayoon keessanillee hin badde istiraatiijiin keessanillee hin badde sheeka shokolaataa finfinnee allichaatti guuranii masjidaa iyyuu tokko jalaa dubbiin guurina birattuu salaatinaa kan masjida addatti itti haa salaatu jihaada awaaja kuni baalqee mangistoo ila maariyaam ilan liqaa wassalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan azaananiif tahiyya alaykum walqunnamtiin finfinneedha sinii galaami finfinne araat kiiloon jedhu finfinneedha akkas akkasi kuno dubbiin akkanatti deemti malee jabaadha hunda keessanuu wal jajjabeessa bakka jirtan mara bakka jirtan mara jabaadha wal jajjabeessa warri gariin keessa yeroo agarru maal jedhan addi bilisummaa ummata oromoo mannaa walii galtee tigireen maali kun mataa isin seenin harba alamessaanii harba alama lola addunyaa ka tokkoffaa fi ka lambaffaatu warri wal miliyoona wal fixaa ture booda walii galee maslahaa arganna tigireen amantaan tokko olaa ta'u hin jettu keenna qofti haa jiraatu hin jettu eega tigireen dhufte afaan oromootu baratame isinii galaame akkaan zamana mililikootaa raadiyoo cabsa jedhaan turre oromoon moote jechuun ahayyaan kaalsii godhatte jechuun warra jedhe sanii bara warra taarika ufiin dagatin ammallee isinii galaami amaarri tokko malaayikaadha oromoon sheeyxaana amaarri tokko du'e jechuun oromoon dhibbii tokko dhume jechuudha jedhanii bar isaanii bar isinii galaami bar isaanii ballaamaa keessa taa'anii hayyoota keenya hidhatti guuranii warri walloo tigiree wajjiin loltin wajjiin lolaan jirtu jettii bar isaanii bar isaan rabbi milkii dhoggate isin milkii kennuufi hin dandeettan abadal abad tarifuun ajajidan akkaan isinii gala ilalliqaa azaan waan jedhaniif salaata wassalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nashiit